Taphni waancaa FA Cup Chelsea fi Manchester City gidduutti taasifamu guyyaa har'aa ni eegama. Manchester Cityn bara kana waancaa Carabao injifachuun isaa kan yaadatamu yoo ta'u, har'as waancaa lammataa milkeessuuf ni falmata. Kilaboonni kunneen waancaa FA irratti xumuraaf yeroo jalqabaaf kan gahan yoo ta'u, kanaan dura taphoota walakkaa xumuraa qofaa irratti waliin morkataniiru. Waltajjii bara 1871 eegalee FA Cup'n bara kana ammoo morkii hedduun booda taphni xumuraa ni taasifama. Kilaboonni lamaan taphoota 67 kan wal injifatan yoo ta'u, taphoota 41 ammoo qabxii qixa bahuu danda'aniiru. Waltajjii kanaan Chelsea'n yeroo 8 kan milkaa'e yoo ta'u, Manchester City'n ammoo yeroo 7 waancaa kana injifateera. Taphni kun har'a sa'aatii 11 irraa eegaluun dirree Wembley irratti ni taphatama. Isin gama keessaniin eenyutu injifata jettu tilmaamaa sirrii koomentii jalatti nuuf barreessaa. Peejii kana akkasumas fuula TikTokii kana follow, share, like, repost gochuun dagatina. Virtu Sport.